Tokko ta'uun keenya nuuf mo'icha keenya. Qunceen wal gargaartee arba hiiti tokkummaan keenya diina qaanessa. Harmi ati hundaa dandeessuudha. Uumaan osoo siinaaf hin laanne ta'ee maaltu na liqimsa ture? Ofii miidhamtee anaa miidhama kooraa na fayyiste. Kan jaalala na barsiiste ati maaluma? Ardii Afrikaa keessaa handhuura Itoophiyaa, Oromiyaa akkam nagaa kiiti. Alaamanni guddaa xiqqaan hunduu akkamsitti jira. Ani ergan sirraa adda bahee biyya ormaa galee yaada keerraan ala nagaa kooti harmee koo. Harmee koo Oromiyaa ati maaluma? Maal jedheen si ibsu? Waan jedhee si ibsitu bitaa natti gale. Jechootatu na hanqate. Ijoollee keessa baay'ee kan jaallattu. Isa fagoorraa dhufes kan guddiftee kanuma kee kan nyaachiftu. Kan si miidhus fira fakkaatee wanta fedha isaas raawwate ijoollee kee buqqisee ofii hammata. Hundi wal qixxummaan jiraachuu dhiisee kan isaa qofaa ofitti waammata. Uummata Oromoo miiliyonotaan lakkaaman baatte akka saba lammaffaatti gadisi qabanii ofii sirratti ol of qabanii galata maaliif wallaalanii? Yaa Oromiyaa, yaa harmee, kan si fayyadurraa kan si miidhutu baay'ate. Kanuma keetiin si doorsisu ijoollee kee wal nyaachisu. Shira hin jirre xaxuudhaan waggoota baay'ee sira bubbulani. Oromiyaa koo har'allee bakka lamatti ijoollee kee hiranii kan isaan faayidaa isaanii qofaa kabachiifatanii. Oromoo hanga yoomitti ciiftaa? Hanga yoomittis saba walii walteedhaan diinni nurratti roorrisaa? Xiqqaa guddaan tokko taanee paartiilee siyaasaa keenyas yaada isaanii walitti fidanne haa kaanu diina nurratti abbaa ta'e afaan isaa qabachiisne bakka dhufetti haa deebisnu. Oromiyaa harmee koo maaliif diinni kee akkas baay'ate? Ati qofaatti maaliif nageenya kee dhabde? Osoo hunda beektuu jaalalaan jiraachuu, osuma filattuu sirna dimokiraasii dirsitee osuma beektuu, sirna gadaa hundeessitee xiqqaas guddaas achi jalatti mirga isaa kan kabachiistu Oromoo qofaa osoo hin taane saba kaaniif illee walqixxummaa kan yaaddu har'aa kaasee si haa ga'u. Roorrisni diina Oromoon Oromiyaadhaaf tokko taane harka wal qabannee dhaabbanna, diina keenyas ofirraa qolanna. Kan darbeerraa barannee isa dhufuuf karoorfanne gadadoo kaleessaa seenaa godhannee lammata akka hin deebineef mirga keenyaaf mirga kee kabachiifna Oromiyaa. Keessummummaa kan dhufe of kabajee akka jiraattu taasifna. Kanaaf immoo guyyichis gaheera yaa Oromoo. Sirriitti na dhagahaa. Filannoo dhufe kana mo'achuuf hunduu tokko ta'a. Kan Oromoof Oromiyaaf ta'u saba kaaniifis ilaalcha gaarii kan qabaachuu danda'u. Ilaallee filannoo keenya haa godhannu ammas dabaleen jedha. Oromoof Oromiyaan nageenya haa argattu. Miidhama isheerraas haa bayyaannattu. Kanaaf immoo tokko ta'uun Oromoo Oromiyaaf gammachuu guddaadha. Wal basaasuu dhiisnee yeroo jalqabaaf xumuraaf gadadoo kana ofirraa darbannee akka hin deebinettis galaana guddaa keessa haa buufnu. Biyya aannaniif dammaa magariisummaan ishee baay'eetti nama waama. Gaarreewwan ishee kan nama hawwatan kennaa uumaa isa guddaa kan badhaafamne Oromoo Oromiyaa yaadadhaa. Erga walaloo fakkaattu kana gabaabsin isiniif erge tokko ta'uun keenya nuuf mo'icha keenya. Qunceen wal gargaartee arba hiiti tokkummaan keenya diina qaanessiti. Mexiin wal qabattee laga ceeti filannoon dhufu mo'ichisaa kanuma keeti. Ani ergaa koo xumureera tokko ta'uun keenya karooruma keenya. Haa ta'u isiniin jedha Oromoof Oromiyaa hangan deebi'ee dhufuutti nagaatti isiniinan jedha. Magaalaa Niizerlaand irraa ani maqaan koo Boontuu Jirraan jedhama. Si jaalanna deessituu sumaan boonnaa harka wal qabannee si guddifannaa. Harmituu si jaalanna deessituu sumaan boonnaa tokkummaadhaan kaanee si guddifannaa.